dammaqinaan akka inni keessa darbuuf isa gargaareera. Namni kun nama dhiibbaa naannootiin baay'ee miidhamuu fi miira isaas harka caaluu dhaggeeffachuudhaan beekama. Namni kun kan inni jiraatu ofii isaatii fi ofii isaa qofa wajjin waan ta'eef jireenya garee baay'ee hin jaalatu. Yeroo namoota wajjin tokkummaatti jiraatus jireenya isaa dukkanaa'aa waan ta'eef yaada isaa diriirsee namaaf ibsuu miti, ija isaa iyyuu namoota isa waliin jiran sirreessee ilaaluu hin danda'u. Gad of deebisuu filata. Of biratti waanta hin jaalanne tokko xiqqoo illee yoo dhiphate nama mukaa ta'e argama. Namni kun miira isaa to'achuudhaan baay'ee beekamu malee yeroo tokko tokkos immoo miira isaa to'achuu dadhabuudhaan balaa hin jirre geessuu danda'a. Namni kun amala isaa keessatti waan nama ajaa'ibumu ofuma isaayyuu amalli isaa yeroo tokko tokko dalga galaa ta'etti mul'ata. Malaankooliin nama icciitii ta'ee naga qabeessa, nama dubbii gaarii dubbatu, uumamaan amala boonuu kan calaqqisiisuu fi nama wajjin dafee wal baruu kan isa rakkisudha. Sababiin isaas immoo gocha isaanii fi dubbii isaaniitiin waan isa tuqan waan itti fakkaatuufi. Namni kun amalli isaa badaa dhadhamee isaaf himamu yoo jiraate garaa isaa keessatti ciminaan haaloo qabata. Kana malees namni kun gocha namaaf godhe tokkoon kan qabatu yoo ta'e gatii dadhabbii isaaf immoo akka deebi'ee kaffalamuuf jedheetu lakkaa'a. Namni kun akka tasaa ta'ee nama yoo affeere illee boru na affeera jedhee yaadeetu malee jaalala nama sanaaf qaburraa ka'ee miti. Namni kun baay'ee waan nama namanneef sababa kanaafis immoo ofii isaallee of shakkaa jiraata. Rakkinni isaa inni guddaan ilaalcha isaas ta'ee yaada isaas sirreeffachuun dandeettii inni qabu xiqqoo ta'uusaa fi yaadaa fi ilaalcha namootaas yeroo hundumaa shakkuu isaati. Yeroo namni isa affeeru waa tokko na gaafachuuf yookaan immoo waan tokko na ajajuuf jedhee waan shakkuuf dafee affeerraa namaa sana gara hiika hin taanetti deebisa. Namni kun na baasa jedhee waa yaade tokko raawwachuuf gara duubaatti hin deebi'u. Fiigicha inni waanta yaade fiixaan baafachuuf fiigu matuma isaatu fi isa qofaatu beeka. Sammuun namoota akkasii baay'ee cimaadha. Hanga jalqabutti callisee tura malee jalqabnaan nama baay'ee dubbachuu danda'udha. Kanaafuu maatii isaa fi firoota isaa caalmaatti keessummaa waliin haasaa gochuu keessummaa filata. Sababiin inni keessummaa filatuuf immoo waa hundayyuu waan of qusatuuf carraa haasa'uu keessummichaa saamuudhaaf jechuudha. Kun akka warra amala saangiyaanii qabanii dafee nama wajjin waliin baru yoo ta'eyyuu nama tokko wajjin wal baree shakkii nama sanaaf qabu keessaa isaatti dafee deddeebi'ee haquudhaaf ofitti amanee hiriyaa yoo godhate michummaa hiriyoota isaaf aarsaa barbaachisu kamiyyuu baasuudhaan beekama. Ta'us namni kun hiriyoota wajjin wal baruudhaaf dafee isaanitti maxxanu. Kana malees immoo namni dhufee isa wajjin akka wal baru eega malee ofii isaatii dhaqee nama faana wal baruu nama hin dandeenyedha. Keessumattuu sodaan inni saala faallaa ta'e irraa qabu baay'ee guddaadha. Kunis immoo fedhiin inni uumamaan itti gaafatamummaa fudhachuu qabu baay'ee xiqqaa fi gadaanaa ta'uusaa agarsiisa. Namni kun gargaarsaaf yoo barbaadamellee namoota halaalatti gargaarsa isaan isarraa barbaadan kennan malee ofitti dhiyeessuudhaaf baay'ee rakkata. Namni kun irra caalaa amalli isaa inni badaan nama ceephoo fi tuttuquu filata. Kunis immoo amala isaa isa baay'ee sirriitti irratti beekamu ta'eetu mul'ata. Wanta hojjechuu barbaade tokko dafee murteessu irra deddeebi'ee yaaduudhaan yaada ofitti baay'isuunis ni beekama. Namni kun yeroo hunduu falmii ni jaalata. Kana malees immoo nama hafuuraa ta'ee mul'achuuf namootaan faarfatamuu hawwa. Keessi isaa arjaa yoo ta'es maatii isaatiif malee firoota dhiigaatiif hamma kanatti hin arjoomu. Namni kun firoota dhiigaaf hamma malee yoo jaalateyyuu arjoomuuf ni rakkata. Namni kun firoota isaa akka malee yoo jaalateyyuu arjoomuu fi waa kennuu fi caala hatanii yookaan karaa biraatiin yoo jalaa fudhatan isaaf wayya. Namni kun qarshii qusachuu sirriitti kan beeku yoo ta'u gara laafessaa fi nama namaaf gaddudha. Nama mataa isaatiin boonu nama ogeessummaaf geggeessummaa akkasumas nama ofiin boonuuf beekaadha. Namni kun amalli addaa isaa saala faallaadhaaf baay'ee garaa laafaadha. Garraamii yoo ta'uyyuu obboleettii isaa ishee xiqqoollee tonafiin teessoo irraa ka'ee ishee teessisa. Namni kun amalli addaa isaa dhugaatiin baay'een ta'uu fi isa caala nyaataan bakka buusa. Gosoota amalaa jiran keessaa fira qabeessa yookaan nama baay'ee walitti dhiyaachuun kan beekamu amala kanadha. Namni kun baay'ee beekamaadha. Malaankooliin yeroo hiikaa jireenyaa hiiku. Jireenya jechuun namoota kaaniif gammachuuf qananii yoo ta'u anaaf garuu jireenya keessatti aarsaa kaffaluudha jechuudhaan jireenyaaf aarsaa jechuudhaan hiikaa kenna. Kanaafuu maddii fi hundeen gammachuusaa namoota kan gammachiisus ta'ee itti mul'ata. Akka ogeessonni saayikooloojii jedhanitti namoonni akkasii addunyaa jaalalaa keessatti baay'ee filatamuudha. Sababiin isaa namoota saala faallaadhaaf baay'ee kabajaa ulfina kennu. Egaa kabajamtootaa fi jaalamtoota hordoftoota sagantaa fiigicha uumamaa sagantaan keenya har'aa asirratti kan xumuramu yoo ta'u